መጣሁ ዝናህን ሰምቼ መጣሁ ዝናህን ሰምቼ namoonni baay'ina namni waggaa meeqa haadha amantiin kee maal ishee rakkachaa turellee rabbi narraa qabi. Amma maal taatanii beektani? Mee akkamii jirtani nagaa keessani? Anillee jira galata rabbii baganuu jiraattani. Saayidoon har'a itti ol seene yinee minaa gebbaa yinee akkasii jette Sumayyaan wanta akka waan ilaalatuun qabu waa'een kee jennaan anaa immoo itti roozaan baay'ee takka rifatte egaa roozaan keenya kuftee jirti gaggabdee jirti maal taatee akka isheen as deebitu rabbitu beeka nuti waan beeknu hin qabnu roozaan kufaatiin itti xiqqaata. Okay, kufaatiin itti xiqqaata yeroo baay'ee Sumayyaa jala fiigdi. Maaliif akka isheen jala fiigdu beekuu baannus maaliif akka isheen Sumayyaa kana jala kurkurkurettu beekuu baannus baga kufte gaggabdee jirti na fakkaate. Maaliif jala fiigdi? Maal taate jala fiigdi? Rakkoo maali? Yoo jenne hawgaadha kaasin dhuguma keessan seetan kan baga kufte san jee gammaddaan kan no rabbi ishee fayyisu kan isheen kuftee fi irrifatte natti fakkaata waa'ee isheen sin beekuu jetteeni Sumayyaani dhugumatti halayyuma maaltu halayyaadhaan fira jedhe halagaan halaguma jedhe haa caaluuni maaltu halayyaadhaan hurufa jedhe halagaan halaguma halagaan akkuma inni jeeyyuu halagaan akkuma halagummaa isaatti halagaadha haa ta'uuti garuu Sumayyaa waan feetellee yoo taate nuti akka Sumayyaa jaalannu hundi keessanuu hin beektu jechuudhaan dhugaa dubbachuuf Sumayyaa baay'ee jaaladha baay'ee takka ishee kabaja garuu roozaa maaltu jala fiigsa yeroo baay'ee Sumayyaa jala har'a kufaatiin roozaa osoo amma Saayidoon amma kan roozaa gaafachaa jiru qarshii ufiiti qarshii kiyya naaf kenni qarshii kiyya qofaa sirraa barbaada jechuu jira. Isheen ijoollee keef kenni naaf fakkaata roozaan kunillee Amaarinyaa kan itti mucaccabsuu jirtanii maaliif akka isheen jettus beekuu baadhus ittuma daakuu jirti garuu roozaan maaliif yeroo hundaa Sumayyaa jalaa hin dhibamtu rakkoon maali? Dhugaa dubbachuu fi baguma Saayidoon roozaan fuudhi an dhugaa rabbii isiniin jedha baguma Saayidoon roozaa hin fuudhi maaliif beektani roozaan kun ushkurururatti Sumayyaa kana jala dhugaa rabbii sarraatanyaa Sumayyaa ta'uuf haa ta'uu maadaamii Sumayyaa ta'uuf haa ta'uu maaliif akka isheen Sumayyaa jala fiigdu hin beeku garuu Sumayyaa jala hin baatu osoo akka maal gootani ani maaliif akka ta'e naan galu ayidoonno maaliif qoy warri isin galmee natti maamee dhugaa rabbii Sumayyaa makana jaalatti bakka Sumayyaa inda'u Saayidoo ajjeesisiisti ture soo jalaatti hin deemne ta'e garuu Saayidoon bakka hundaatti Sumayyaa hin hordofa akkuma isin argitanii baay'een keessan Saayidoo itti waami poolisii itti waami jettanii komentii jalatti Saayidoon poolisii itti waamuun barbaadu jechuun Saayidoon Sumayyaa mayyuu waan barbaadu natti hin fakkaatu dhugaa rabbii maaliif osoo barbaada ta'e maa poolisii qabatee na qosh bakka isheen jirtu sana ergi baree maa poolisii qabatee na gin garuu immoo yeroo tokko poolisii jennayyuu malee haati mana dirqama abbaa mana wal faana jiraadhu seerri jedhu hin jiru Saayidoon kana sodaata sinii galee kana sodaate isa dhugaa rabbii dirqamaan akkamitti waliin haa jiraatuuf Saayidoo itti waami Saayidoo akkana go'i Saayidoo sana go'ettamme Saayidoon har'a yoo seera itti waame maal isa fayyada yoo isheen ishi jette malee hinda'uun akkaataatti isheen quba ishee Saayidootti baasteyyuu nama ajaa'ibdii jechuudha Sumayyaan kana jechuun Saayidoo hin barbaanne isheen nama sin barbaanne tokko dirqama barbaaduu hin qabdu garuu roozaa maaliif jala fiigdi qarshii Saayidoo maaf hin deebifneef roozaan waan maal taateef hin deebisneef roozaan baay'een keenya amma roozaa miskiina roozaa miskiinummaa tokko qabaatullee sikkiina roozaan kun miskiinallee roozaan kun dhugaa rabbii isin jedha maaliif meeqa rakkoo maali rooza maaltu nama akkasiis go'eme rooza dhugaa rabbii roozaan kun maaliif akkas isheen taate ani hin beeku dhugaa rabbii bakka baay'ee matakka jechuun Saayidoo kanatti baay'ee garaa jabaatti fira Saayidoos fakkaatti diina Saayidoos fakkaatti jechuun diina kee beektee baqatta mee fira kee akkabittiin baqattame dhugaa rabbii amma roozaa kana akkabittiin baqatanime fira isaati diina isaa miti garuu dhaan isheen waliin jiraattu ilaala Sumayyaa waliin jiraatti jechuudha maaliif meeqa rakkoon maali yoo osummaa roozaan kun yeroo baay'ee maannu jette beektani ani ko walitti isaan fiduuf malee ani ko maalii yoo fi malee ani ko sana kanaaf malee xenki jibdi roozaan walitti isaan fiduuf osoo hin taane diina isaaniiti roozaan gidduu fiigde dhugaa rabbii qoy maal takkas go'a roozaa kana
bakka Saa'idootti ergin heerumtu taate ergi Saa'idoo jibbite maa gidduutiin baane maal fuuti gidduu isaaniiti maal rakkatte maal hojjetti isaan gidduuti hin baatuyi. Innaa Saa'idoon har'a kaballaatiin xiffiitiin keessa kakkaa'ee jira. Kaballaa ishees xiffii ishees fudhattee jirti. Roozaanii Saa'idoon jaalatee miti han kabale. Baay'een keessan ishee miskiinadha Saa'idoo maa kabaltee maa akkas gooteettan. Ergi miskiina taatee maa achi gidduu fiigdi ishee qarshii namaa deebisuuf ta'e inumaayyuu ijoollee kee akkasa ijoollee Saa'idoof go'eetti wanti jetti jechuun ijoolleen isaa ijoollee isaatii. Qarshii isaati bakka. Qarshii isaa miiliyoona 2 akka inni irraa qabu hundi keessan iyyuu beektan. Maan deebisee miiliyoona sana fa'a. Maan deebisiin qoy. Rakkoon maali? Jechuun har'a Saa'idoon ittuma cabsee ol seenuunsa ani dhugaa rabbii osoo hin Saa'idootii naqu. Ittuma iyyuu seenu dhugaa rabbii. Maaliifi maal fayyadare? Yookaan haadha mana sanatti seera qabsiisee fudhatee hin deemu amma Saa'idoon dhibee irratti dhibee dabalatee jechuudha. Haadha manaa isaa barbaacha Roozaallee gaggabsee jechuudha kun. Amma ga Roozaan kuftee Oromoon egaa amma Saa'idootti ka'uun amma kaaga Oromoon. Saa'idoon bakka amma baqatee baduu qaba. Dhugaa rabbii amma gakkaatanii kagasin. Roozaan akkas taatee Roozaan gaggabdee wayinee akkasitti gaggabdee Roozaan maaf gaggabdee beektanii? Nan gashuu bakka Sumayyaan jette sanatti gaggabdee bara. Maaliif nama tokko otoo ati jaallattu otoo ati nama sanaaf tattaafattu namni tokko immoo waa'een kee dangashu na ilaallatu waa'een birrii kee dangashu ofiin jiru siyaasa akka malee dhugaa rabbii akka malee si gaddisiisaa jechuudha. Roozaanis immoo kanumaaf gaggabde natti fakkaata. Rabbiin si haa fayyisu Roozaa keenya garraamii keenya waan jechuun harki kun beekii waan tiiteef ofirraa murtuu barra. Harki kiyya ajaa'e jettee tokkosaa ofirraa murtee hin gattu. Maaliifi hima jaalatta hundasaayyuu garuu Roozaa maaltu ishee fiigse giddu yoo iistiyoo yoo teessiyoo yeroo baay'ee kaannee dadhabni Roozaa kana dhiisii taa'ii sin barbaachisu dhiisii waa'ee isaanii jennee dadhabne dhugaa rabbii isheen jettu bakka hinuma fiigdi gidduu isaanii hinuma fiigdi ani maaliif akka ta'e naaf hin galu dhugaa rabbii maaliif akka ta'e waa'ee Roozaa naan galu. Jaalala Sumayyaa onneetti ishee ba'e bakka jechuun yeroo tokko akka booneeti intalli kun akka booneen maal jette beektanii akka isheen abbaa manaa koof lubbuu isaa naan kenna jette kana. Isheen kunis lubbuu ishee kennuuf jirti wantiif. Eenyu maqaan ishee Sumayyaaf. Maqaan ishee Noyelaa Babbaduu jira. Maaliif yeroo baay'ee viidiyoo isaanii hojjechuu jira waan ta'eef Noyelaa Babbaduu jira maqaan isaanii ifama. Garuu namoonni Roozaatti siqxan koomentiitiin illee yoo ta'e qaamaan illee warritti siqxan Roozaa gorsadha akka isheen Sumayyaarra deebitu. Nagaatiin Sumayyaarra deebi'iin salphattaa jiran. Dhugaa rabbii amma Sumayyaan kun har'a fira ishee fakkaattee as jettee achi jettee borganama amma ishee nama kaameraa ishee fudhattee fiigde sokkite. Isheen sun kuftee jennaan isheen kun fiigde sokkite. Garuu Saa'idoon kan isaati mitiire jechuun hammaattes maal taates kanuma isaati waan ta'eef biratti hafe jechuudha inni. Isatu Roozaa qabu. Isheen tokko garuu viidiyoo isaaniirra waraabbattee kaameraa ishee fudhattee lat jettee fiigde sokkite jechuudha. Maaliif diina keeti kaa maal keeti? Dantaa kee walajjeefta dantaa kee warreefda dhimma keeti. Garuu ijoolleen keenya yeroo baay'ee ofitti hin beekattani. Dhugaa rabbii maaltu akkasiin maaliin duuba keessa yaadu namni akka maarsiin gochuuf sinitti yaadu waan akka hin beektan ijoolleen keenya. Dhugaa rabbii isiniin jedhaa bira. Akka namaan noormaaliitu madda ani baluuf lubbuu kiyya kennaa baluuf lubbuu kiyya amma isheen kun Sumayyaaf lubbuu kennuutti lubbuu ishee abdii bakka kuna Saa'idoon ishee galaafate bakka. Dhugaa rabbii kaballaa barra Saa'idoon kabale jechuun mataan ishee guyyaa lamayyuu ishee dhukkubuun maaliif barbaachise mataan ishee dhukkubuun maal jechuudha maa inde ammaalitti intala keenya dha dhugaa rabbii Saa'idoon iyyuu badii guddaa qaba dhimmaatti rukuta inde bakka achitti ishee argee biisee deema bakka biraatti rukutu maa rukuta maa diina biratti gammachiisa Roozaa dhugaa rabbii Saa'idoon rukutuu sanatti baay'ee taqaare Saa'idootti rukutuun qabu bakka intala keenya ammaaliin rukuta yoo barbaade reebbatu niitisaa argatee mi bakka dhugaa rabbii Roozaan badii abdeef osoo hin taane reebuun qabu bakka Roozaan garuu badii guddaa qabdi. Badii namni akka badii Roozaa qabu hin jiru. Dhiisi Roozaa taa'ee jara gidduutii ba'ennaan jara gidduu fi dizim jette gurri isheen dhaga'u. Yeroo hundaa nama hin dhageessu Roozaan kun. Roozaan yeroo hundaa dhiisii waa'ee Sumayyaa dhiisii jennaan didde. Maal godhan amma Saa'idoon kaballaatti cufee rukutee biraa deebi bakka. Akkam goona gam? Intala keenya amnee jechuudha amma rukutamtee jechuudha amma akkam goona? Ana haa nyaatu dhugaa rabbii. Amma intalli kun amma kan rukutamu jechuudha.
Imma maatti sababii Sumayyaa fettee reebamti dhugaa rabbi. Sumayyaaf jecha reebamti. Namaaf jecha reebamuu jechuun maal jechuudha? Birri Saayidoo immoo miiliyoona 2 jira jedhani maan deebisiin? Maatti gootu kan miiliyoona 2 fudhattee sadaquuf Saayidoo irraa fudhatte. Ani isa Saayidoon kabale miti kan hin kolfu beektani. Isa Sumayyaan kaameraa ishee fudhattee fiigdee tokkituun kolfa.